الحمد لله، صلوات ربنا وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير سورة الحديد. ثم قفينا على آثارهم برسلنا. ربنا تشدرا نوح في إبراهيم إرجنيتي sanyiilee isaan lamaanii keessan nabiyyummaa goonee jedha. Ijoollee jaraa keessan nabiyyootii ergine, ilmaan hortee jaraa keessan jedheeti kitaaballee kennineef. Duuba thumma qaffeynaa, thumma eegasii qaffeynaa hordofsiifne, calaa aasaarihim faanuma isaanii irratti. Akkaataan itti ambiyootii san ergaa turre warra banii Israa'il keessatti yoo nabiyyiin tokko ergamee dabru osoo addaan hin turre kaan jala erga. Akkas wal duuka aansinee walitti aansinee ergine jechuuf. Thumma eegasii qaffeynaa atba'naa hordofsiifne, calaa aathaarihim faanuma isaanii irratti, calaa aathaarihim faanuma isaanii irratti. Ee, jarreen lamaan san baana. Jarreen lamaan eega Ibraahim, eega Nuuh Ibraahimii jechu. Thumma eegasii qaffeynaa hordofsiifne, calaa aathaarihim faanuma isaanii irratti, faanuma Nuuhii fi Ibraahim irratti hordofsiifne, calaa aathaarihim faanalee isaanii irratti, birusulinaa ergamtoota teennan. Kana jechuun ergamtoota teenna hordofsiifne jechuu. Baay'een sun ammoo zaayidaa jedhamti. Thumma eegasii qaffeynaa hordofsiifne, calaa aathaarihim faanalee isaanii irratti, birusulinaa rusulanaa ergamtoota teenna. Akkana ergamtoota teenna hordofsiifne. Fakkeenya Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa eega nabi Nuuhi, nabi Huud faa, nabi Saalih faa erge, eega nabi Ibraahiimi nabi Ismaa'iil, Ishaaq, Yaaquub, Yuusuf kanniin hordofsiisee wal duraa duuban ergee jechu kana. وقفينا هردفسيفن بعيسى ابن مريم، عيسى ilma Maryamiin، عيسى ilma Maryamiin hordofsiifne. Addatti wanni inni kophaa baaseef nabi Ciisaa, wanni irraa haasawamaa jiru waa'ee nasaaraati, waa'ee warra kiristaanaati. Saniifi eega ambiyoota hundaa dubbatee irraa ba'e, birusulinaa eega je'e, nabi Ciisalleen silaa keessuma gala. ثم قفينا، ثم eegasii قفينا hordofsiifne، على آثارهم faanalee yookaa faanuma isaanii irratti، birusulinaa ergamtoota teennan, yani rusulanaa jechu, ergamtoota teenna hordofsiifne. Nabi Ciisaanillee asuma keessa gala ergama waan ta'eef. Adda baasee ammoo waqaffeynaa hordofsiifne, atba'naa jechuu, hordofsiifne, بعيسى ابن مريم عيسى ilma Maryam. Baay'een kulli asitti dabalamtuu jedhaniin. وقفينا عيسى ابن مريم، عيسى ilma Maryamillee hordofsiifne. Wanni inni adda baasiif tokko, wanni haasawamaa jiru waa'ee banii Israa'iilaa keessaa waan nasaaraa, warra kiristaanaa ka isaan nabi Ciisaa hordofnaa je'an waan ta'eefi. Nabi Ciisaa addatti dubbate. Inni kaan ammoo Nabi Ciisaan alayhi salaam nama ambiyootii Banii Israa'el keessaa isa xumuraati. Ambiyootii ilmaan Israa'el ka jalqabaa Muusaa jedhan, Nabi Muusaa alayhi salaam. Achi nabiyyoota hedduu ergeeti kan xumuraa ammoo Nabi Ciisaa ta'e. Inni kaan ammas waan Nabi Ciisaa addatti dubbateef zamanni isaa ambiyoota Banii Israa'el irra zamana achi aanu tura jechuudha. Tureeti irraa jirarraa waan tureef saniif addatti dubbate. وقفينا هردفسيفن بعيسى ابن مريم، عيسى إلما مريمين، وآتيناه إسا كننه الإنجيل، إنجيل إسا كننه، كتاب إنجيل جدمو إسا كننه، سن كننه في سنين أمتتي إرجنه. وجعلنا قونه في قلوب الذين اتبعوه، قلبي والرئيس هرد في كيست، في قلوب قلبي ون الذين إساوان اتبعوه إسا هرد فني كيست قونه مالي رأفة نمارفن في ورحمة namaaf mararfannaa goone. Akkasaan nama rifatan, nama rahmata godhan goone. Warri kun hawaariyyoota isaata itti amanan ta duriiti jedhan. Hawaariyyoota warra jedhaman akkuma fakkeenya amma warroonni ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam Nabi Muhammadiin argan yeroo san waliin jirani ashaabaa jedhaman yookiin sahaabaa jedhaman, sahaaba waahiloota jedhan. Warri ammoo Nabi Ciisaa waliin jiran suni hawaariyyuun jedhaman. Hawaariyyoota san keessa gara laafuu mararfannaa goonee akkana. الذين ساون اتبعوه في قلوب وجعلنا قون في قلوب قلبي ون الذين ساون اتبعوه إسهردفني كيست رأفة رفنا قون أكنا ماف أكا وليف رفة قون فالا يهودات يهودا وانا كسين قبضوجها ورحمة رحمة لي قوني mararfannaa namaaf rahmata yaadullee goone akkana shafaqatan waliinan namaaf rifatuu namaaf laafuu goone. Warra ammaa kanaa miti, warra ammaa namni gariin amma osoo bakka tana hubate yookiin qara'e utaalee kunoo kiristaanni akkana warri Nabi Ciisaa hordofe rahmata qabanii jee Rabbi irraa dubbate. Yaa akhi, rahmatamaan qabaa warri ammaa duuba argitanii hawaariyyoota malee ijoollee fixanii kaan ibiddaan gubanii bombiin gubbaa gadhawanii yahudan nama fixxillee gargaaranii jabaadhaa jedhanii ibiddatti qabanii siigalaa saree nyaachisanii reefa bineensi nyaatee reeffi boolla keessatti ona keessatti manneen diigame keessatti kabajaa dhabee qabeenya uummataa kabajaa dhabee daa'imni kabajaa dhabee dubartiin kabajaa dhabdee biyya hundatti jechuudha. Min zamaan durumarraa jalqabee hagga warri kun argamerraa fitnaan takka hin dhabamne. Wal fixanii daaraa wal godhanii wal gabroomsanii asirri waan nu argine kan nutti as aanu lola addunyaa ka duraatii fi lola addunyaa ka lammaffaa keessatti daaraa ifii wal godhaniit addunyaa daaraa godhaniit as tarkaanfataniit mee waan Ameerikaan wannaa goote dhageettan warra biyya sanii dur namni Ameerikaa qubatu jiraa miti, warra Hindii diddiimtu warra jedhaman al-hunuud al-humr lafarraa haxaawanii. Miliyoona hagam malaayiin hagamiin haxaawanii irra qubatanii tokko taana jedhanii ammallee wal fixanii hafteen achirra jiraatti. Akkasii beek, biyya Afrikaa tana yaa'anii akkuma jiru warri silaa kiristaana ofiin jedhan kun yaa'anii biyya Afrikaa tana waan isaan godhan koloneeffanne jedhanii wal ficcisiisanii, abbaa fedhanirra kaayanii, ati nu hoggaansi jedhanii, qabeenya jiraa saamanii, akka isaan wal fixan wal godhanii haga har'aa rakkoo san Afrikaan keessaa hin baane. Kuno warri Raashiyaalleen gaafa Ittihaad Sooviyeetilleen olii gadi biyya adda addaa qabatanii, biyya Islaamaa tana daaraa godhanii, asii Afgaanistaan tana biyyoota adda addaa kufri deebisanii ummata lafarraa xaragaa turanii bara. Haxaawaa turan lafarraa. Asii dhiyooma kana keessa waan nu beeknu Iraaqii tana balleessanii namni miliyoonaa ol dhumate, Afgaanistaan akkasan. Ilaa yoomina haadha warra Yahudaa kan ummata Filistiin fixu kana oduuban jiru jara. Kanaafuu rahmatan qabani warra ka Rabbiin kenna baanu subhaanahu wa ta'ala alhawaariyyiin, hawaariyyoota baana. Warahbaaniyatan, akkasumallee warahbaaniyatan, moloksummallee goone. Moloksummallee goone. Moloksummaa sana immoo ibtadacuuhaa, tan isaan lafaa kaasan, osoo Rabbiin moloksummaa irratti hin barreessin ufumaa lafaa kaasan. Warahbaaniyatan, moloksummaa goone san ammoo ibtadacuuhaa, kan isaan isii jalqaban. Moloksummaani fuudha dhiisuu, dubartirraa fagaatu. Yeroo san warri mootonni isaanii warra keessaa islaamaa warra amane rakkisaa turan. Saniifi sodaatanii fuudhuu fi ijoollee horuullee sodaatanii gara gaaraa gama godaa gara garaa gama adda bahanii goojjoo ijaarratanii uummatarraa fagaachuu filatan. Ufumarraa kaasaniiti. Warahbaaniyatan, moloksummallee goone, ibtadacuuhaa, kan isii isaan jalqaban lafaa kaasan ufumaaf. Maa katabnaahaa, nuti isii dirqaman goone, alayhim, isaanirratti lafaa kaafnee isaanirratti dirqaman goone. Hin fuudhinaa, moloksee ta'a jennee Rabbi jaa beek dirqama irratti hin goone, duuba irratti hin barreessine. Isaan illee duuba illa ibtighaa'a ridwaanillah, moloksummaa san isaan illeen ofirraa hin kaafne, illa ibtighaa'a, barbaacha malee, barbaaduudhaaf malee, ridwaanillaahi, jaalala Allaha, ridwaanillaahi, jaalala Allaha, Rabbiin jaalachiisuu barbaaduuf malee isaanilleen ofirran keenne fuudha dhabuu san. Akkana caxfiidha, waan duraati wal qabatti. Qalbii isaanii keessa ra'fatan, rifannaa goone, walii rifatuu goone, warahmatan, walii mararfatuu goone, walii yaadu, warahbaaniyatan, moloksummallee goone. Eega isaan ofirra kaayanii nullee irraa fuune jechuu. Isaan kee akkuma rahmataa fi walii laafuu goone, eega isaan ofirra kaahanillee moloksummaa goone. Garuu nuti lafaa kaafnee dirqama irratti hin goone, isaanumatu ofirra kaahi malee. Maali rahbaaniyyatanii san yookiin jecha duraatii waliin qabattu. وجعلنا goone في قلوب الذين اتبعوه، qalbiiwwan warra isa hordofanii keessatti, رأفة، رأفة waliif rifachuu fi ورحمة walii yaaduu, rahmat walii godhuu goone. Achumatti xumurama duuba. ورهبانية ابتدعوها، ابتدعوا رهبانية وابتدعوا رهبانية. Ammas warri hordoftoonni Nabi Ciisaa ابتدعوا. Lafaa kaasanii godhan rahbaaniyatan moloksummaa ibtadacuu jalqaban. Osoo nuti irran kaayin wabtadacuu ufumarraa kaasanii godhan rahbaaniyatan moloksummaa. Ibtadacuu jechuun ayniin kan jiru kuni osoo jalqaba ibtada'uu hamzaalleen bar jalqaba jechuun ibtada'a jechuun ibtada'a jechuun jalqabe jechuun waan tokko lafaa kaase ibtada'a bada'a yoo hamzaan ta'e. Kama ibtada'uu ka ayniin jiru kuni waan wahii ka achi dura fakkeenyi wahii hin jirre waan wahii kalaquudha. Waan wahii ufumarraa kaasanii uumuudha. Kan fakkeenya wahii achiin duran fudhatin. Fakkeenya amma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Rabbiin rasuulani waan jettuun ummata Qureeshii kana fa'an qul maa kuntu bid'an min ar-rusuli an ergamtootarraa isa jalqabaati miti. Isa akkanumatti lafaa ka'ee miti. Achiin dura nabiyyoonni akka kiyyaa naan durallee dabarte. Bid'aa hin taane bid'aa jechuun waan achi dura fakkeenyi wahii hin dabrin. Amma ruhbaaniyyummaa tana moloksummaa tana fakkeenyi wahii achiin dura hin dabarre. Rabbi isaan hin ajajne. Ofumarraa kalaqan akka afaan keenya warra ammaa haasootti kalaqanii jechuu. Sammuu ofiitirraa waan kaasan wahiitu ibtada'a jechuu. Ibtada'uuhaa kan sammuu isaanii irraa kalaqan dubbiin keessi akkasitti deemti. Moloksummaa tam ibtada'uuhaa ta isaan ofii lafaa kaasan san maa katabnaahaa alayhim maa katabnaahaa nuti isii dirqaman goone hin barreessine alayhim isaanirratti illa ibtighaa'a ridwaanillah jaalala Allahaa malee isaanillee waan san hin goone yookaa illa ibtighaa'a wanti nu katabne hin jirtu illa ibtighaa'a barbaaduu ridwaanillaahi jaalala Allahaa malee. Duuba moloksummaa ifirra kaayan sani famaa ra'awhaa isii hin tiksine haqqa ri'aayatihaa haqa tiksuu isii moloksummaa san eeguu hin dandeenye. Ufii ofirra kaanii kunoo hin fuunuu jedhaniiti ofirra kaayan ufumaa lafaa kaasanii. Famaa ra'awhaa isii hin tiksine hin eegne haqqa ri'aayatihaa haqa eeguu isii. Amma hayyuu moloksee warri jedhamu jijjiira amma biyyoota adda addaa keessa garuu akkuma Rabbiin keenya irraa haasawetti famaa ra'awhaa haqqa ri'aayatihaa haqa eeguu isii hin eegne eeguu san waan ifirra kaansanii waadaan guunne hin diigan hin fuunu jechaatuma waan malee godhan amma ammaayyuu yeroo ammaa kana yeroo baay'ee mana murtiitti kan dhiyeeffama warri moloksee kuni baalagummaa hojjetaa daa'imman xixiqqoo mana charchitti gudeedaa a'uudhu billaah akka warra banii luux ijoollee dhiiraa fa'aatti hamtuu hojjetu baalagummaa hojjetu jechuudha. Kan ijoollee xixiqqoo dhiiraa fa'a irratti maal jennaan ummata a'uudhu billaahi ummata fikiraan isaanii yaanni isaanii ilma namoomaatirraa badooma bineensaa achitti deebi'an. Bineensi waan akkasii hin godhu. Bineensi kormaan koru. Sammuun isaanii keessi waan shayxaanaweef waan akkanaa godhan. Waan fokkataa. Amma biyya garbii biyya amma Awurooppaa kana jaarsa kiyya jedhee namni dhiiraa jaarsa kiyya je'eeti jaarsa waliin nama biraa waliin deema. Ibaluun kun maal jaarsa kiyya waan akkana jira beeki yookaas hin quban qabdan taate. Namni gariin ka waan garii ka biyya garii ka keessa jiran kan namni waan isiin beekne jira kan namni alaa qofti argu. Siigala barsiisan faasuma an amma konkolaataan deema jaarsa kiyya waliin deemaa jedha. A'uudhu billahi mina shaytaan rajiim. Na'uudhu billahi yaa ikhwaani. Duuba ammaayyuu kama moloksee fi ji'an kana daangaa dabruu keessaa inumaayyuu baalagataniiti ijoollee faa gudeedanii mana murtiitti yeroo baay'ee wal dhiheessan. Gara Afrikaa Kibbaa haa ta'u, biyya adda addaa Keeniyaa haa ta'u, biyya amma Xaaliyaanii haa ta'u, biyyoota adda addaa keessatti jechuudha. Kanaafuu famaa ra'awhaa haqqa ri'aayatihaa. Waan ifirra kaansan hin guunnee jechuudha. فآتينا الذين آمنوا، فآتينا كننه، الذين آمنوا والرئيف منهم إسان الرا أجرهم قالت إساني من دا إساني إسان كيسا والرامني من دا إساني إساني كنني قلمي haa ta'u وكثير hedduun منهم isaan irraa ta'e فاسقون kararraa bahoodha. فاسقون خارجون عن طاعة الله tole je'uu rabbiitirraa bahoodha. Kana isaan keessaa warra haqa hordofe, warra amane, mindaa isaanii kennineef. فآتينا kennine الذين آمنوا warroota amananiif منهم isaanirra أجرهم mindaa isaanii. وكثير منهم، وكثير hedduun منهم isaanirraa tahe فاسقون kararraa bahoodha, kararraa bahoodha. يا أيها الذين آمنوا يا warroota amanan اتقوا الله rabbii sodaadha وآمنوا amanaa برسوله ergamaa isaatitti. Yoo isin duuba yoo إن تتقوا الله yoo rabbiin sodaattanii وآمنتم برسوله ergamaa isaatitti amantan. إن تتقوا الله yoo rabbiin sodaattanii وتؤمنوا amantan برسوله ergamaa isaatitti يؤتكم isinii kenna، يؤتكم isinii kenna كفلين harka lama, qooda lama isinii kennaa jechu. يا أيها الذين آمنوا يا warra amantan، يا warra amanan اتقوا الله rabbiin sodaadha وآمنوا amanaa برسوله ergamaa isaatitti. Yoo isin rabbiin sodaattanii ergamaa isaatitti amantan يؤتكم isinii kenna كفلين، كفلين qooda lama من رحمته tola isaatirra, tola isaatirra qooda lama isiniif kenna, harka lama. Harki tokko waan isinii rabbitti amantanii nabiyyii ammaa kanatti amantaniif, harki kun ammoo waan nabiyyootii achiin duraatitti amantaniif. يؤتكم isinii kenna كفلين qooda lama yookaa ضعفين dachaa lama isinii kenna من رحمته tola isaatirraa. Kanaafuu warri kitaaba Nabi Ciisaa qabatee osoo hin jallisin wayta ergamaan boodaa Nabi Muhammad ergaman isaanitti illee amane ajrii lama argataa jiran. Ajrii Nabi Ciisatti amanee kitaaba isaatti amanee hordofuutii fi kan eegasii Nabi Muhammaditti shari'aa isaa hordofu argataa jiran. Akkana يؤتكم كفلين من رحمته. Dachaa lamaa kammoo لا يعلم ka hin beeyne قدرهما hanga dachaa lamaanii sani ولا وصفهما akkaataa isiillee إلا الله، إلا الله rabbii mal إلا الله تعالى، إلا الله تعالى rabbii olaanu malee. أجر على الإيمان mindaa tokko iimaana irratti وأجر، وأجر وأجر على التقوى. Rabbiin mindaa lamaa kan kennu takka waan rabbiin sodaataniif, takka waan rasuulatti amananiif dachaa lama kennaaf. Yookaan immoo takka waan isaan waan Rabbi isaan ajaje hordofaniif takka. Dachaan kun ammoo waan Rabbiin dhooggerraa fagaataniif. Waa lamaan kanaaf dachaa isaanii kennaa jechuudha. Yu'tikum isinii kenna kifleyni harka lamaa. Yoo warra Banii Israa'el keessaa kitaaba qulqulluu gubbaa jiraatanii kan jijjiirin amantii dhugaarra jiraatanii wayta Nabi Muhammad ergame itti amanan ajrii lama qaban. Mindaa kitaaba Injiilitti amanuutii fi mindaa eegasii islaamummaa fudhachuu lamaan kana qaba jechuudha. Yookaan namnummaan kun iyyuu kammaan islaamaa kun ka warra Banii Israa'el hin ta'inuu ajrii lamaa qaba. Ajriin takka waan Rabbiin sodaateef, mindaan tokko dachaan tokko waan Rabbiin sodaateef, dachaan tokko waan ergamatti amaneef dachaa lamaa akkasii argata. Dachaan sun ammoo ta akkamii hagamii Rabbiin qofa beeka. Ammas yookaan waan Rabbiin ajajee jala deemee hordofeef dachaa tokko argata. Waan Rabbiin dhooggerraa fagaateef dachaa tokko argata. Akkasitti dachaa lamaa argatan. Haga isii ammoo Rabbitu beeka. Akkana. Yu'tikum isinii kenna kifleyni harka lama. Kifleyni dachaa lama min rahmatihi tola isaatirra. Mindaa isaatirra. Wayaj'al lakum. Wayaj'al ni godha lakum isiniif nuuran ifa. Wayaj'al ni taasisa lakum isiniif nuuran ifaa. Ifaa san tamshuuna kan deemtan bihi isaan. Kan isaan guyyaa qiyaamaa riqicha siraataa gubbaa deemtan. Ka jireenya addunyaa keessatti illee dukkana keessatti dukkana wallaalaa keessatti isaan jiraattanii keessa deemtan. Nuuran ifaa tamshuuna deemtan bihi isaan. Wayaghfir ni araarama lakum isiniif. Wallahu ghafuurun rahiim. Wallahu Rabbiin ghafuurun araarama. Rahiimun rahmata godhaadha. Nama Rabbitti amanee ergamaa isaatitti Rabbiin sodaatee Rabbitti amanee ergamaa isaatitti amane Rabbiin mindaa dachaa lamaa kennaaf. Ifaallee kennaaf ka dukkanarraa inni ifattiin bahee ittiin jiraatu. Ifaa inni dukkanarraa bahee ittiin jiraatu godhaaf. Dhadhamaayyuu pheenxee yeroo baay'ee jettu kana dhamaayyuu jedhanii nama beektaa dhama'aa gara deemuuf akka deemuu fi waan haasa'uuf akka haasa'u hin beekne dhamaayyuu jedhaniin. Dhamaayyuun pheenxee amma yeroo baay'ee amma islaamummaan jireenya akka waan waa takka hin jirretti fudhattee nama waa gaafattu mee waa si gaafadhe jetti beektaa. Muhammadi yookaan Allaani amantaan kun jireenya jedhe, amantaan kun ifaa jedhe siin jetti beekta. Ifaan ifaadha, ifaan kunoo kana nu wayaj'al lakum nuuran tamshuuna bihi. Ifaan kana kuno ka isaan dhamaayyuun jedhan sanii miti. Irraan dabru riqicha guyyaa qiyaamaa ka siraax jedhamu irraan dabru godhaaf kennaaf. San qofaa miti, ammallee isaa araarama, isaa araarama, waan kanniin hunda godhaafii jechuudha. Li'allaa ya'lama fi silaa li'allaa ya'lama jechuun akka akkana laallu kanatti akka hin beekneef jechuu fakkaata. Dubbiin keessi li'allaa ya'lama akka beekuuf laan sun zaa'idaadha. Subhaanalladhii sakhkhara lanaa haadhaa wa maa kunnaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. Li'allaa ya'lama akka beekuuf laan tun zaa'idaadha. Li'an ya'lama jechuudha. Akka beekuuf. Wanni akkanatti Rabbiin warra amane qooda lamaa isaanii kennuuf akkana godheefoo, li'allaa ya'lama, akka beekuuf. Laamiin kun akka beekuuf jechuu, akka jechuu kana laamii kasraa tanan nuu kenna. Li'allaa ya'lama, akka beekuuf. Laan boodaa sun ammoo li'allaa laa kan je'amu kun laan sun zaayidaadha, dabalamtuudha jechuudha. Littawkiidi, dubbii san gadi dhaabuudhaaf dabalamti malee hujii biraa achi hin qabdu. So hujii qabaatte yoo li'allaa ya'lama, akka hin beeyneef jechuu fakkaatti. Kanaafuu li'an ya'lama, akka beekuuf. Nuuni wahiitu as keessa jira. Li'an, an kan jettu wahii. Li'an ya'lama, an kun hojiin isii ya'lama jechuu kana fathaa itti gooti. Nasbii gooti, ya'lama jechuu gooti. Osoo an sun hin dhufini sin jiraatini amma miim sun kasraan ta'u. Ya'lam faa ta'ee sukuuna ta'a. Ya'lamu dammaa faa ta'a. Kasraan ta'u osoo hin ta'ini, odoo an jennee aniin kun hin jiraatini fathaan ta'u jechuu kiyya beekillee. Alla ya'lama, ya'lama jennee miimiin kun ammoo warri waan akkanaa wanni an tuttuquufi namoonni duraan nahwii qara'an akka yaadataniif malee si warra kaaniif haarawa. Warra immoo nahwii qara'eef yaadannoodha akka isaan yaadataniifi. Ya'lama yoo jenne maaliif ya'lamu jennee damma hin godhin miimsan, yookaan ya'lam jennee maa sukuuna hin godhin? Wanni ya'lama akka miim kun fathaa argatu wanni godhe an ka jennu san allaa jennee nuun wahiitu as keessa jira ka laamii laa jedhu san seente igala saniif hojiin anii sanii waan akkasiiti. Insha Allah yoo isin dhibu taate egas mara ittiin rakkatinaa warri kaan jechuu kiyya. Isiin ammoo an sun dhuftee hoo alla nuunin laamii seente sun laamii seente. Laa jiru kana seente nuunin sun. An laa an laa isiin yoo laa achi boon matti an jennee an ka jedhu kan nuunin saakinaa jiru kuni laamii li'allaa laa jiru san keessa idgaama taati. Achi keessatti idgaama taati. Osoo ammoo laan sun silaa zaa'idaadha, dabalamtuudha, achii kaatu taate hoo yaa'in seente, idgaam biqunnaa taate. Amma idgaam bilaa qunnaadha. Allaa li'allaa idgaam bilaa qunnaa taate waan laan seenteef. Laamin sun zaa'ida yoo laan sun achii kaate yoo li'an ya'lama yaa'in seente, idgaam bilaa qunnaa taate akkas. Dogoggorri wayii ka jiru nuun keessa seentee ka jiru sun nuun as hin jiru. Yaa'in seente jechumaa beeki. Li'allaa yoo jenne amma tokkoffaa isin amma akkana jennaan nuun saakinaa wayii asirra hin barbaadina, hin barreeffamne. Barraa'ee hin jiru, barraa'ee jira jama, barraa'ee hin jiru. Barraa'ee jira. Nuun saakinaa wayii barraa'ee hin jiru. Taate hojiin isii ammoo ya'lama ka jedhu kana xumura isaa miimii san fathaa itti gootee nasbii gootee jechuudha. Akkana. Maraafuu laan sun dabalamtuudha jenne littawkiiti. Liyaalama akka beekuufi. Wanni qooda lama warra amanee kennineef liyaalama akka beekuufi. Ahlul kitaabi warri kitaaba allaa yaqdiruu dandahuu dhabu adama qudratihim dandeettii dhabuu isaanii akka beekaniif. Li'allaa ya'lama akka beekuuf ahlul kitaabi warri kitaaba allaa yaqdiruuna hin dandahan tayuu calaa shay'in waan takka irrattillee min fadlillah kennaa yookaa min caxaa'illaahi kennaa Allahaatirra tola Allahaatirra akka waan dirqamaan fudhachuu fedhanii nutillee ni mindaa argannaa jazaa argannaa jedhanii ta'an isaan. Waan takka argachuu hin dandahan akka waan arganne akka beekaniif waan takkallee argachuu akka hin dandeenye akka beekaniif. Li'allaa ya'lama akka beekuuf ahlul kitaabi warri kitaaba allaa yaqdiruun adama qudratihim dandeettii dhabuu isaanii akka beekaniif alaa shay'in waan tokko irrattillee min fadlillaahi tola Allahaatirra. وأن الفضل akka isaan yaadanii miti beek isaanii warri kitaaba Yahudaa warri Tawraat Nasaara warri Injiil kuni jannatallee nutu argata namni biraa hin seenu nu qofa qajeeloo jaallachinu mindaallee hin argannaa jedhan akka waan humnaan fudhatanii laa beekuu qabanii Rabbiin abbaa fedhee kenna malee amma akkanaan isaanii itti hawwiidhaan itti gahanii miti. Li'allaa ya'lama akka beekuufi ahlul kitaabi warri kitaaba akka beekuuf allaa yaqdiruuna dandahuu dhabuu alaa shay'in waan tokko irratti min fadlillaahi tola Allahaatirra. وأن الفضل tolli بيد الله harka Allahaa jira. بيد الله harka Allahaa jira. يؤتيه isa ni kenna من يشاء abbaa fedhuuf abbaa isaa kennuu fedhuuf. والله Rabbiin ذو الفضل abbaa tola العظيم guddaati. وأن الفضل tolli بيد الله harka Rabbii jira. Harka Rabbii jira malee harka isaanii hin jiru. يؤتيه isa ni kenna Allahan من يشاء abbaa fedhuuf. والله Rabbiin ذو الفضل abbaa الفضل kennaa yookaa tola العظيم guddaati. نسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وفضله وجوده وكرمه أن يمن علينا من رحمته وعطائه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله.